Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iid Mubaarak. Qarra prankii takka faayoorra qabadheetiin jira. Akkasitti asumaan maamishoo subscribe godhaa, prankii san waliin laallaa, asumaan hordofaa. Asumaan amma faayoo irratti dawwalee, mijiyoon isa jirti irratti dawwalee waan hin jiruun asumaan hordofaa jiru. Dawwalee. Hello? Oo, faayoo, eessa jirta? Maliikaa ijoollee dhiiftee kutteeti, dabii kottu. Eessatti? Inni gara kumaan gabbeetti jimaan bitadha jee gizee ol deebi'u hin jirtu. Ijoolleen Baadiyyaa argama. Ani beeku walaa inni kottu bakka hunda nama hunda dawwaleetiin gaafadhee dhabee, dabii kottu ati. Maali kilo mitii akkam jirtu? Mitiyoon na jokkite iyyite, kottu. Isuma fudheen si yaamu jira. Ayi ammaan. Hambeen irra daqiiqaa xiqqishoo dhaabbadde man sii dawwala, dabii kottu, mawlaa dhadha gizee dhufte walaa dura miskoona na godheeti. Yamma kunoo isin dhufa jirti. Miciyyoo isiniin fuudha. Isinis gizee dhufte isin hordofaa. Miciyyoon isin kunooti. Oh, class. Kunooti miciyyoon isin amma argatu. Ergaa isin. Kaameraan tolfadha, isin dhufa jirti. Akkasuma wanti ijaa eeyyee asumaan hordofaa. Seeni. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nama dhaga'ame. Ayyo Allah dai. Fayyaadha. Wala yomma. Itti maal fakkaata? Aboo itti yoon ola la yama guddaadha. Akkana jira. Maali maal taata? Ayyaama guddaa maal taasisan? Rabbi beeka. Wayyaa Rabbii kiyyee. Isa sadeettaa fuddee maal ta'e? Maali maal taata? Bira sii bira wal dhayine? Aboo guddaan hin dhagani qabu. Tuba eessuma dhayine? Har'a numaa hun qamaanee kottee tunarra ciramaa oolte. Tuba maamni dawwaltee nummaan dawwalirra ganamumaanu. Aboo maal ganamaa asrii tanaaf. Asuma tana moo? Asrii ma tanaaf barsaa maa xiqqoo. Yaa Rabbii kiyyaa, ayyaama guddaa maal nama taate? Anis gaa gurraacha haadha kun danda'anii bitadhee gabbeeti. Hokkaan ol deemu. Maali aara qabdi? Duraa walitti aarta. Namaatu waan fe'ida duraan. Aartu malee akkana bilaash baate, ayyaama guddaadha, namni alatti maaltu nama baasee aarte malee. Hawgaa rabbuma beekaa. Yaadam keenya malii kan beektan akkana waan deemtu dhuguma natti hima, ilmoo tana daa'ima kana dhiifte. Ayyaama guddaadhaan. Waa akkatti deemtu natti hin taphatin, natti himi, kaan rifadhee naasuu wallahi mudhii waan hin jiru hin qabu, baaltuma fi kaayetiin bar fiigaa dhufe. Mana kana kan jirtu. Maali maaltu ta'e ayyaama guddaadhaan jeeti? Ani beeku. Fira sii hunda bira dhaqxee dhabdee. Bakka hin dhagani qabu. Ijoolleen isiisitti hin deemu. Ijoollee dhiiftee Telefoona maaliin telefoona barbaada? irratti dawwaltee Telefoonni sii kana gojobaa jira. Hundi moo? Kana maatii maa irra dawwaltee laale? Kana maal? Fira sii bira hunda dawwaltee. Ka hunda dhaqee hin dawwa. Asumaa hin dawwa telefoonaatii hin dhufne nama jedhan. Hundinuu namni hundi moo? Dhiira duba isi mana itti. Hajee gaa ilmaan fuudheetiin deema. Maamii irratti hin dawwalee, maamitti himaa bakka dalagaa jira. Keessummaa mana dhiiseetiin dhufe, ilmaan fuudheetiin deema. Siif inni bakka isiin jirtu fira sii bira deemaadha. Barbaada haadha ilmoo figaa. Ijoollee fuudheeti. Ee, fuudheetiin deemaa haa. Ayyee. Ijoolleen danda'aman. Ee, niin deema. Fuudheetiin deemaa gaa maamii dawwaleetii jaama. Maamii wajjin deemaadha, bira sii bira dhaqaadha. Barbaada. Dhugumaan ijoolleen ni fuuta. Niin deema. Faanii torba. Kottu, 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 eesseen taane. Leesh, maaliif hin deemu? Biraan kee lala kaameera. Prankii maal prankii kanaa jira? Kun oola. Haal kaameera lala. Prankii kana akkana itti mudhii na kuttaa, ayyaama guddaadhaan prankii kanaatiin beeka. Wallahi billahi mudhii waliin na lamne, ilmoo magantaa ilmoo daa'ima tana dhiiftee isa deemti jeeti. Yaa Rabbi. Kaameeraa Takka kana goote ganaa takkattu sitti nama nu yoo feete ta dhugaa taatu. Maal amanneef? Nama nu dhugaa saddaqu. Kun oola kaameeraa kana lala. Yoo itti dhugaa Naa kaameeraa abbaa nu dhiisi. Kaameeraa akkana na Isaa goote. biraa maal maqna barta biraan kee. Warga malee kan dukkaanuma gabbaate. Sirriitiin gijee malee malee kan isa kutte. Sanumaan isa biraa kan koo isin gabbaate kana yaadni kun naaf taajee. Fidee kixin godhee si bira kaayee laalees. Ati gara batte bena. Wallahi naasuu mudhii natti namne nayaama guddaa maaluma ta'an jeetiin daa'imnummaan sana akkamitti jirti jee. Ijoolleen tana maqaa kana wanni Wallahi wayii natti hambifte gana waan takkaa sin amanu. Maana nama ndegana olii wanti dhaati Nama asuma. kana natti taphate. Iidaay iidu baara keessa keessa siif hin Yaa jenne. keessummaa mana jirtuun wallahi ayaama guddaadhaan fiigaa dhufe. Waluma taanee qaama isaas. Iidu baara kee malee kanas baatee dubbii. Asumaan iidu baara keessa jajee keessas dawwalee si yaame. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iid mubaarak isin jechaa maamishoo subscribe godhuun, like, share, comment godhuun wal gargaaruun wal bira dhaabbachuun isin hooyyaa asumaan fa'aa itti si dabre. Waan mudattaa si mudatte maqaa achi gargaaru. Dubbadhu. Hangam takka rifate dubbadhu waa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya. Wallahi hedduu takkaan rifadhe ayaama guddaa warra keenya kana maaltumaa mudate jeetiin gaa. Naasuun fiigaa dhufe akkana mudhii na kutanii na taphatanii ayaama guddaan akkana na godhanii beeka hoggaanuma ayaamu. Miti miti. Opa opa. Asumaan akka sana kan olaalma Eid Mubarak isin jettu sana Eid Mubarak irraa Eid Mubarak baga isin ga'e. Kunoo gayaa daawwattoota keenya akkanatti har'aan tana natti taphatanii ampiiraakkee waan jedhamu tana takkaanii isin nagarreenii isin dhageenye akkana kun har'aan tana natti taphatanii kana na godhanii biraakii tana takka argee beeku al wal marraa beektaa yeruma jalqabaatiif kunoo biraakii kanatti hojjetan irratti hojjetanii asumaan baga rabbiin isin ga'e warra baranaa kabaree hedduu nuuf haa godhu. Asumaan like, share, comment, subscribe godhuun maamishoo bira dhaabbadhaa. Galatooma. Galatoomaa nagaa isinitti haa ta'u. Salaamtaa gaafattee fixattee.